jireenya isaa keessatti yoo gammachuu qabaatedha. Keessattuu warreen akka keenyaa gara imala islaamaa dhufeeti abbaa manaa gaarii argachuudha kan sirriitti isaan fayyadu. Bakka obboleessaas, bakka abbaas, bakka maatis bu'ee nama hubatuuf ta'uu qaba jechuudha. Innaa isaan keessaa immoo rabbiin isanaaf kenneera. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Ashama harkafuuni jirra jirtu baga jiraattani hordoftoonni keenya qaqqaaliif gaggaariin akka wargita sumayyaa tabsaa'ee fi abbaa manaa ishee bayyaa jedhani zanaafataa jechaa jiru yuutuubii irraa. Mushurrummaa dhumattee jirti. Baga wal fuutanillee baga nagaan dhuftanillee gama yuutuubaa isiniin jenna. Ani wanta naan gallee tokkotu jira. Yeroo tokko tokko isin jetti, yeroo tokko tokko sii jetti, sii rabbi naa kennee jiraa jetti. Engadda laayivii gubbaarratti isin jetti. Dubbiimti shayyi akkuma isaa wallaalamee jira. Isin yeroo tokko isin, yeroo tokko immoo isa naa kennee jira. Akka jetti dubbiin bitaa mirga taatee jirti. Alaa killa hundumaa horbe alaafisu amma gammaddee jirti. Hareeda qaqqabu kanammoo shimarratti argina miidiyaa gubbaarratti. Jaarsa ofii algaarratti akka fedhan itti qaqqabu malee miidiyaa gubbaarratti itti rarra'u hareeda qabu waay. Wanta akkasiin argine boo hunuma ol fuudha. Uummanni hunuma ol fuudha takkaan argine kan akka harakaata isheen godhaa jirtu kana jechuudha. Dhugaa dubbachuuf taanaani. Hareeda kana qaqqabdee harkisti. Jaalala kennuufii barbaadde abbaa manaa ishee. Kaameeraa duubattis kennuufii dandeessi. Garuu kaameeraa fuulduratti dhuftee hareeda qaqqabachuun as qaqqabuun achi qaqqabuun waa taappiin. Kanaafuu biyyi Kaayiroo keessa waggaa torban ture. Sumayyaa argachuu kiyyaa fi baay'een galateeffadha jedhee jira bayyaani. Sumayyaa argachuu kiyyatti baay'ee tokko gammade jedhee jira. Kaayiroo keessa waggaa torba turre. Baay'ee namatti tolti Kaayiroonii jedhe. Kan fakkeenya namaa taatu kan dubartoonni irraa fakkeenya barachuu hin taane kabajamtu haadha mana kiyyaa kan akka Ammaar Sumayyaa jechuudha. So rabbiin naaf kennuudhaaf galata rabbii duraan dursee. Amma niitii keekaa tokko tokkoon qabattee adabatti gochuun mirga keeti. Yoo ta'uu baatte ijoolleen gasi gaggara gashiti. Namarraa qabachuun haadha manaa ofii manatti qabachuun abbaatu qabata. Amantaa namaarraallee gadaa teessu asumarraanis. Haadha manaa kabajamtu akkasumayyaa kana namni addunyaa kanarratti hin argamu dhugaadha. Siifi akka keetti akkasii amma harka kee galtee jirti. Dhimma amantaa namaarraa gadi buute nagaan jireenya ishee haa uffattu. Waan itti amantu haa uffattu. Gadi baatee amantaa namaa arrabsuun akkoo ishee taa'im togde waan akkasiiti. Dubartiin dhirsarra tarkaanfattee miidiyaa gubbaarra akka feetetti amantaa namaa laaqxu gonkumaa hin jirtu. Kunoo ijoollee meeqa argaa jirra. Haadha manaa kee kabajamtu kana qabachuun kee hidhachuun kee dirqama mataa keeti. Ammaan booda akkas isin jedha. Maali algaarratti isin qaqqabdu kan miidiyaa gubbaarratti si harkiftu takka harakaa takka isheen gootu kana hin argine buun mool fuudha uummanni illee cigaagitiin kun yaaboo. Inni itti aansu waggoottan takkaaf adda ture. Ittumaan si deebisaa gaafiidha. Mee hoggaa dura wal gartanii ijaan feessu fiisitti for the first time yeroo jalqabaatiif wal gartan gammachuu akkamii si dhageemee bayaan gaafiin teetuma? Gaafiin kee bareedaadha. Dhugaa dubbachuuf kan guyyaa sanii ibsuu baay'ee natti ulfaata. Miira xiyyatoo jechuun dadhabee because yaani akkaan ijaan inni irratti jechuu barbaadeeti. Because gaafa guyyaa 21 wal argine ani miira kiyya of qabu dadhabee shaanxaa gatee biyya Kaayiroo keessatti jaalala Sumayyaaf jecha jedhe bayyaan akkasi. Because isheen immoo ani immoo of qabu dadhabee of absuu dadhabee taniini hareeda isaa qaqqabee jette. Akka hangaan takka gama tiktookiitiin barreessiteef hin ture. So salaamtaa wal gaafannee. Waan biraa takkaas hojjiraan soo inni asalaamu alaykum jeeni. Waa'ee kanaa wal qabachiisee mee bayaan atimee dargaggoota keenyaa fi shamarran keenyaaf maal dhaamtame? Dhugaa guddaa garatoomi dursaa dhugaa dubbachuuf naafis mayyaan jinginii yaadadhaa waggoottan akka har'aa
dura jechuudha. Waggoota tokko dura jechuudha. Akkasumas miti waggoota takka dura naafisiin dura wal barree jechuudha. Asuma yaa dhugaa dubbachuuf hedduun barbaadaa ture. Feesbuuka irraa itti barreessaan ture. Yaani dhugaa dubbachuuf guyyaa takka dubbistii jechaa deemu turre. So alhamdulillahi wanni rabbi biraa dhufte ni beektaa. Yoomiyyuu taanaan ni murtooyti wanni isa biraa dhufte. Akka tasaa feesbuuka irratti yeroo hedduu barreessaan ture argachuun dadhabee akka tasaa. Gaaf takka gama tiktookiitiin barreesseetiif hin ture. So salaamtaa wal gaafannee waan biraa takka osoo jiraan soo inni asalaamu aleekum hin jeeni waaleekum salaam waqtiitii walaa barannu hin jeeni ni yaadadda akkasumas. So akkasii inshaallahu ta'aalaa akkas ture achi booda salaamtaa hin jeeni wal dubbisne achi guyyaa sadii booda ni hawal goranne. Kun waan addaati jechuun barbaade. Hedduu bareedaadha amantiin islaamaallee wanni ayyamtuu kana jaalala dhugaa jechuun. Nkaa booda namni osoo waliif halaal hin ta'e wal jaallannee jechuun kijiba. Kanaaf mee dargaggootaa fi shamarran keenya hangara bultiitti dhufaa jeeniif dhaamsiti qabdu maal himee gabaabsite? Dhaamsiin an qabu akka walii garaatti dubartii akka erga jaalattan erga isiniif taate jaalalli dhugaa dubbachuu bultii booda dhugaa dubbachuu naamsumayyaan. Erga ni kaawwal godhanne booda jaalallee keenya itti uufe daran ammaas eega wal agarra booda daran itti uufe jechuudha. Yaani dabalaatuma deemaa jira jechuudha alhamdulillah. Kanaaf fakkeenya guddaa dhugaa dubbachuuf sumayyaa isiniif taate jeetii yaada shamarran keenyaa fi jala jinaadhaan yeroo teessan hin gubinaadhaan nama isinii dhihe tokko gaafii gaafa dhaabbileessa yana fuuta. Yoo inni akkana akkana kan jootee nageejjiin sii gale. Kanaafuu jaalalli wani jaamaa ni qaabootatti jenneetti kan furannuuti hojiinis agarra jira alhamdulillah akkasumas miti soosaniif kana jennaa dursaa kana fakkaata. Mee gaafii gama sumayyaatiin dabarsaa akkasii meegaa gaafa kanaa wal fakkaattu amma gaa ustaas bayaan akka jeetti namni akkuma shari'aa sanitti osoo yeroo walirraa gubbee walitti bachuu osoo hin taane yookaan obboleettii xiyya akkanaa akkanattiin si barbaada akkamii ayyamamtuudha jedhaniituma karaa gabaaban gara.